Mootii barraaf baharaa situ uumee waa maraa, irkoon dhugaa si malee tokkoome eessa jira? Tuufummaa fi hiyyummaan gaheechisaa haqinurraa, diinkan kee ol nu fuudhi mul'isi caalamarraa. Badhaa isin jennaa, keessummaan keenya har'aa obbo Nashiid Muktaar Hussein, nama egaa nashiidaalee yoo xiqqaate gara 8 9 haga hedduu uummataatiin nu ga'e. Inshallah gara fuulduratti illee itti fufaa, rabbi biraa jiraatu isin jenna. Mee hedduun keessa yaadni keessan nashiidaa sanirraa takka yookaan lama nu dhageessisaa jechuun keessa waan hin oolle, yookaan ammoo nu affeeraa jechuun keessa waan hin oolle. Kun mee yaadni dhaggeeffattoota akkana fakkaata. Mee maal jette kanarratti? Inshaallahu, yoo waan qophii akkasitti na haasofsiisanii waan na gaafatan jedhee waan shaakalee dhufe hin qabu. Ammaaf garuu haala jireenyaatiin wal qabsiisee walaloo nashiidaa kaasetta lammaffaa tokko keessas ni jirti. Si gaafanneerra yaa Rabbi gaafii yoomuu dhuma hin qabne, sitti rakkanneerra yaa Allah irkoo yoomuu nama hin ganne, nurraa kaasiime gabrummaa yaa Ilaahii si kadhanne, nurraa kaasiime hiyyummaa yaa Rahmaanuu si kadhanne. Akkana jetti itti fufti. Maal jettan jedhan egaa, dubbiin akkana fakkaata. Rabbi hiyyummaallee nurraa haa kaasu, gabrummallee nurraa haa kaasu. Lamaan tana nu Mashallah waan yaabbatee dansaadha. Lamaan tana nu yaabbatee nurraa Affanee buutiti. Asirraa kun karaa baharaa, kun karaa dhihaa, rabbi keessa nu haa baasu. Egaa bakkuma jirtanitti fayyaa nagaa rabbi isinii haa kennu isiniin jenna. Ammallee mee yaadni keessan hedduu naa gala. Ustaaz yookaan Munashid Muhtaar umrii isaa keessatti yookaan jireenya isaa keessatti mudannaa waan isa mudate wahii, raajii isatti taate wahii, dinqii isatti taate wahii waan qabu qabaa irraa nuuf fidi jechuu jechaa jirta yaadni keessan. Akkasii jedhan. Mee waan dinqii yookaan ammoo raajii mudannaa kan kee keessatti, jireenya kee keessatti, waan gaafa ijoollummaa taatee, gaafa guddatte, dargaggummaa shabaabummaa keessatti si mudate taate, waan hin daganne wahii waan qabattu, mee barumsa yookaan ammoo namni jireenya keessatti خير الناس من وعظ بغيره وبالمثال يتضح المقال jedha rabbiin. Yoo fakkeenya waa namaa godhanii seenaa wayii, taarika wayii namaa himan, waa namaa galanii namni waa hubachuu danda'a karaa salphaatti jedha miti. Kanaaf akka dhaggeeffattoonni kiyya kun akkasitti waan kan argataniif, mee maal nuun jette? Mudannoon xiyya guyyaa guutuullee osoo haasaa oolee numattu. Allahu akbar, Allahu akbar, sababa argatta bakka jirtu. Keessaa garuu takbir. Lamaaf hima, lamani hima. Lamaan san keessa hedduu isii garuu isii yaadadhullee ammatti tasilaa himu jechuudha. Garuu ammaafan waan na ajaa'ibu tokko, gaafa hojii aartii kana keessa seenee haadheffadhee mijeeffadhee hoggaaniin kaasetta lama akkana hojjedheera. Kaasetta sadaffaa afuraffaa barreessu jira yeroo san. Sagantaa muhaadaraa wayii qopheessaniiti sagantaa san irratti anis nashiidaa wayii qabadhe. Waa'ee iidaa irraa hin barreessa jedhee qopheeffadhe. Garuu kaasitiin kun shanaffaadha kaniin inni maxxanfame, yeroo sanii an sadaffaa maxxansuu qopheesse. Amma achi keessatti an sagaleedhaan babbareechisee jechuudhaaf ta'eeti. Amma fakkeenyaaf walaloo san keessatti kan jedhu bismillaadhaan jalqabu. Sunis kaaseta biraati. Bagaa ittiin isin gahe nashiidaa itti sun jechuudha iida. Bagaa ittiin isin gahee iida waggaa yaa ikwaanii. Bakka an jedhu kan argite jecha kana anaa jedhee fayyadameeti hoggaa ani nashiidaa keessatti jedhu, fakkeenyaaf dhuma nashiidaa sanii irratti yaadadha. Yaa shabaabaan sooman baana, maaf diddee jecha qur'aanaa, kaa beekumsa wal kaasa, maaf wallaalli nu dhamaasa jedhee Maaf barreessa. wallaalli nu dhamaasa. Walaloo akka jedhee barreesse kana Tole. Jechaan jedhee fayyadame kana maal jedhanii? Aboo, ati akka eesii qaddasuu yookaan akka waan nama sirbuu godhachaa jirta sagantaa kanarraa hafiina jedhan. Laa hawla wala quwwata illa Hedduu rifadhee an garuu biyya biraatitti Allahu akbar. kaasettii sanii gaafa ani baase namoonni akka namaan waan guddaa hojjedheeti narraa nuttaalanii na dhungatanii asii jechuudha Allahu yookaan akbar. sagantaa sana. Allahu Garuu isaan immoo akkas na godhe, hedduu tokko rifadhee Allahu akbar. garuu an ittumaan obsee sagantaa isa irratti Koo yeroo kana bira maaltu si kute. dhagama beekta? Hojii aartii kanaatiif bakka lammate. Yaani Ittuu hin deebi'u. Ittuu deebi'uu hin qabu. Maaliif amma yeroo kana futureiin kee amma namni sun nama addaan baafachuu wanta dalagan keessatti, yoo ati barataa cimaa wahii taate, qabxii gaarii wahii ati fidde, Namni si waan maal si godhe beektaa? Yoo obboleessoo, namoonni meeqaa waggaa meeqatama baratanii, waggaa 17 yuunivarsiitii meeqa umrii isaanii irra fixanii, bu'aa tokkoon ala hojii dhabanii gisee ammaa kana mana tattaa'aa jirani. Kanaa mannaa sii umrii daa'imummaa kanaan hojii kan keetirra boqa'ee, naggaadatee, daldalatee, qotatee umrii kan keetitti fayyadame sii wayyaa, barumsa kana dhiisi siin jedhe. Nama eenyu namni ilaalcha kana sii burqisu beektaa? Namicha awwalu haasidin, jalqaba nama waanyoon qoma isaa guuttee summii waanyootiin si idduu barbaaduti. Yeroo kana ati barumsa keetirraa kutanne guuta. Future kan kee guutumaa, mustaqbala kan kee guutumaa guutuu gubee namni jiru. Hayyee, yeroo ati waan faayidaa qabaa tokko, fakkeenyaaf yaani shiirii haa ta'u, uuma kamiyyuu haa ta'uti, waan faayidaa qabaa wahii, waan zaa'ida ta'e tokko gaafate dhuftu, ilaalcha faallaa wahii, negative bichaa guuree namni si jibbuu jedhan, ilaalcha waan eebii kan kee malee waan biraan argu. Bakki ta'e hir'inaa soqatee, bakki ta'e hir'inaa saniin si cabsuu yaala, agartee si deebisuu yaala. Sammuun tantee osoo gaafas waan san dhugoomsite itti mee waan kanatti hin deebitu. Ati guyyaa sanirra lafa keette waan barreessitu qalamaan sammuun kan kee waa search godhuu yookaan waa qorachuu hin barbaadu. Ati bakka sammuun kan kee waliin ni jaalatu gaafas achi booda maal ta'a? Yaani nyaachuu fi dhugu. Bar waan si ajaa'ibsiisu, wanni sun amma bakka mara jira. Nama wallaahi bira deebire, obboleesso, anna siyaasii godhe yoo ati qajeela dalagaa. Si'ii akkanatti ifaa jirra, si'ii nagaa rafe sii wayi. Garta mee yoo sa'aa 24 rafte waan argattu qabda. Amma laale, gaflaa dhiiraatii jedhanii miti yeroon kun. Sah. Amma laalaan yeroo san duuba akkasii hamilee na cabsanii kaasitti sadaffaa yoo nunyee beek. Achirraa ji'a 6 ol waa barreessuu fi waan aarti jedhamuun gate dagadhee ture. Achi guyyaa tokko deema duuba. Qoy, qoy, qoy. Katamaa wahii dhufe beek. Qoy, jidduu kanatti. Namichaan sun ergaan isa summiin inni siin hidde sun ji'a 6f hojiirra oolte gaa. Hojiirra namni. Hojiirra oolte haala. Subhaanallah. Hojiirra oolte ture. Gaafa tokko osoo deemu mana wahii dhufe, katamaa wahii keessa. Aduun akka malee wayitii dheebodhee mana kookaa jedhamu kana makkafaafaa baanaan kana seenee dhuge. Mucaa kana ni wal beeyna. Kitaaba wayii fuudhee, kitaaba xiqqashaa isaati. Haganu kitaabuma hamma kanaati irraa fuudhee akka laala. Kaayyoo jireenya keetii murteessii jedha kitaabichi. Hoggaa dubbisu namootuma aartii kana fakkeenya fudhatee irraa haasa'a. Achumaan dhufee dubbima tiyyetti naa gale. Kanaafuu har'uma ittiin kaatoo naan jedhe kitaabichi. Alluukii fuula 20 wahii qofa qaba kitaabichi. Yooma san dubbisee, kitaaba dubbisuu ni jaaladha. Afaan Oromootiin barraa geggeesse. Galee galgaluma san nashiidaa barreesse. Achirraa ka'ee kaasettii saddeetii hojjedhe. Kaasettii saglaffaa nama waliin hojjedhe. Amma boodas haga lubbuun kiyya jiru kaasettii Jedhana hedduu bakka maxxansuu jirtanitti hin taa'inaa, gizee takkatti Allahu akbar jedha. Wallahi alazim. Maashaallah. Kaasettii saglaffaa. Amma saglaffaas nama. Namichaan sun amma akka yaada kiyyatti dhagayuu qaba, beekte, hubachuu qaba. Kaasetta kan ilaalcha isaa sanirraan gaafa sadii irraa tarkaanfattee akka sagalee tarkaanfachuu kan kee kan beekullee qaba, hubachuullee qaba. Maali kaayoon kiyya summiidhaan gaafas ilaalcha hin taane negative walii guuree siin iddi sun hin milkoofne, hojiirraan oolle jecha haa beeku. Namichaan sun bakka jirutti, mana isaatti, oorruu isaatti, qa'ee isaa keessatti haa dhagayuu, haa beeku. Maali summii isaa san akkasiin idda san Isa fakkaataa kan qofa osoo hin ta'in namoota waan akkasiitiin. Warroonni ilaalcha negative nama silaa waan tokko qabatee uummataa dhiyeessu, uummataaf dalagu irratti xiyyeeffatanii waan hin taane dalagan samichaa si maal jedhan? Innaka lan tastatii'a, ati hin dandeettu arraba namaa hidhuu jedhan. Garuu arraba namaa sakaaluu, si arrabsuu irraa sakaaluu, si eebbessuu irraa sakaaluu nama kamiyyuu wayii dandeenya? Hin dandeettu. Garuu ilaalchuma isaanii san hojiirra oolchinuuf. Haga fedhe inni waanyee waan kamuu raawwatu, waan kamuu yoo hojjetu. Gisee amma addunyaan tuni marti isii waan kanan beekti bara. Fakkeenyaaf Ameerikaan Chaayinaa hin waanyiti, hin jibbiti haa jennu. Chaayinaan illee Ameerikaa hin jibbiti. Jarri martiyyuu akkasuma walii beekanii namuyyuu halkanii guyyaa hojii fi kaayoo fi tattaafatuu bicha. Waan kana diinonni keenya, warri nu jibban, warri nu diina faallaa keenya hin jaalatanii, dhiisuu qabnaa jedhanii hin dhiisan. Achumatti isaan laalanii akkasii bakka rakkoo qabu. Afaan qabatanii hojii fi itti fufanii, egaa bakka sanitti ati milkooftee jirte jedhee yaada. Inshallah. Inshallah. Gara fuulduratti future keessa yaada. Ka amma ani dhugaa rabbi dubbachuudhaafi bakka lolli itti luqqifatanii jette Oromoon. Dhugaa. Har'aan tan dhugaa rabbi dubbachuudhaafi waan haasa'uu fi waan dhiisuu hin beeku. Maaliif jettanii yoo na gaafattanii, an takkaallee miidiyaa irratti nama affeeree haasofsiisaa ture, nama waa gaafachuu ture malee gaafatamee hin beeku. Yaa aljazaa Har'a min jinsi amali. Har'a Kamaa anaaf. tadiinu jedhan, akkuma nama gootu si godhani himi dafi. Yookaan nama Har'aan tana garuu Eeshi. naa dhiyaate gaafiin hedduu. Hoggaa naa dhiyaatu bakka fuudhee deebisuu dhabe. Garuu yogguu nama gaafadha. Gaafii hedduu Hin nama beeka keessaa fatihaa baasee. nu godhaa fayyada, dhugaa isinitti himna. Amma garuu adiin kuni har'aan tana dhugaa rabbi dubbachuudhaafi mudannoo xii keessa takka isinii hime, takka isinii dubbadhe, takka itti isinii ta'e, ergaa tokkos asirraan dabarfadhe. Sa'aatiinis dhumattee jirti waan jechaa jirtaniifi dhagaa dhaammachuu barbaada. Sa. Ammoo daawwattoota keenya jidduu kanatti akka narraa hin fudhanne isinis naa eegaa. Baqa dhiiseera ishii biraan seera beeka ishii. Ani wanni dhaamu mudannoodhas taatu Sa. guyyaa tokko yeroo akka amma beektaa jireenya kiyya kana keessatti numa deema. Sheyxaanatu fuudha yoo dubbii tiyya yoo afaanina fudhate hin dhabe. Garuu ergaa biraa dabarfadha eegasii dhabe. Ishii. Addunyaa tanarra yuutuuba guddaa tokko jala seenee gaazexeessituu Nuural Hudaa Fariyaa Adam. Ma'ruuf beekamtu. Isii jala seenee osoo viidiyoo tokko ilaalu jiru waan jette, addunyaan tun gaafa feesbuukiin dhufe fasiibuuk jetteeniiti sheekotiin aalimman keenya gurguddaan dhorgaa turan jedhe. Eegasii garuu wanni waan faayidaa qabu taanaan irratti da'awaa garaagaraa maxxansuu jalqabe. Ummanni faranjii garuu yuutuuba isaanii gubanii fidanii sirba irratti maxxansan jedhe viidiyoonnaa sheekotaa. Haa godhanii. Hedduu haa godhanii aarii irra turan jedhe sheekotiin keenya duun. Achirraa deemanii har'a tiiktokiin addunyaa tana mataa qabee akkana gochuu jira. Dalagachuu barachuu dhorgee jedhan. Amma mootu waan ajaa'ibaatti dhufee jedhanii waan jettanii. Akka silkii keessa.